Istuudiyoo teenya tan Harar Bootteetti argamtu seenneet jirra. Ammarraa kaafnee turtii daqiiqaa 50f isinii wajji taasifnu keessattis kurfiilee dhandhama, gumaata, sansakkaa fi asoosama jedhaman sirboota mimmi'aawoodhaan dabaalleetii wal duraa duubaan isiniif dhiyeessina. Hamma xumuraatti nu faana turaa, nu hordofaa kan isiniin jennu qopheessitoonni Zakkariyaa Ammiyyee, Adam Ahammadii fi anis Abdusalaam Mahammad ogeessi teeknikaa Manni Azwaal Daanyee waliin taaneeti. Wal qunnama gaarii. Akka tartiiba sagantaa keenyaatti qabiyyeeni jalqabaa kurfaawa dhandhama jennuuni arraafis goofatawwan gaggabaaboodha qabna. Meegaa daree keessa jirtanii namayyuu naamusaan tatta'an isiniin jee namayyuu naamusaan tatta'ati hojii mana kalee isinii kanneetiin tureemi. Ee kun laal barsiisa laal kun laal hojjedhe jira. Hojjettee jirta atis. Hay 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 hay. Caalaa caalaa duuba tuni wayii teeti barruun tun teetii miti kam hay abbaa keetti si hojjete malee teetii miti hin je caalaa tun. Wallaahi billaahi barsiisa abbaan kiyya naan katabne ifumaaf hin katabee fide. Akkamitti ani hin arku tun ta abbaa keetiitiin je. Lakkii bar wanni akkas isiniif fakkaateef qalama isaatii waan hin barreesseef. Beeytaa yeroon gaafa sirna dabree san keessa. Sirna dargii san keessa ji. Ee kaa'idaanuu dubartoota kana wali qabaniiti. Waldaya dubartootaa jedhanii hundeessan. San qofa saboo atiis kaa maabara isaanii ijaaranii fi isinii fi abbaan warra keessaniitis wal qixa isin wal qixa isin wal qixa jedhaniin. Mirgi keessan bakkuma hundattuu wal qixa jedhanii itti Wal dhaadatan. qixa isin hundinuu jedhaniin osoo mirga keessan jedhanii wayyaadhaa miti. Duuba kalaqa maaltu uumame laa? Maarree haati warraa waan guyyaatti himan. Halkan ka abbaa warraatiin itti baafte beeyte. Hoggaa wal cinaa kishif jedhan gaatti Har'a haasa'an. booda jetteen har'a booda bakka hafte jette wili naafi ati wal qixa naafi ati wal qixa jechaani bulte halkan guutuu. Haya. Ganama ni barihe. Caayaatu ooyiruu jira beeyte. Ooyiruu ni dhaqe. Ooyiruu keessatti beeyta dongoraa isaa kana guddoo tokko qaba. Haya. Hoggaa dongoraa kana fuudheetuma lafa qarxaa tanaa jira beeyte ta buraanaadhaas qabdu Ka godhe gassuuqe wallan. Ni wallaahi bar itti gad dhayeeti kanatti numaatu hanga zenyaatti itti gaffixee irraa gad taa'ee cinaa taa'eeti qama hojjira. Haya. Haadha maamma jeen amma. Haya mee. Mee koottu jeen isiidhaan ooyiruu manaa higayyaame ooyirutti beeyte. Na wajji na wajji dongor jechuu ni baata. Osoo kas jeenii wayyaa miti. Mee dongoraa saniis ichii naa fidiiti as gamana naa dhaabi fuula kiyya kana dura jeenka. Haya. Hoggaa isiin takka asiin buta jettee as harkifte dongoraan. Walumaan kombolan. Osoo waliin kombolanii wayyaa mi dongoraan lafa keessa dideetuma jala kanaan ka hafuurrirra. Barri jedhe. Fummaan jeen irra. Talamadaa deebite. Haya. Ammaas ni harkifte niin fuudha jettee. Hoggaa harkifte. Ammaas akkasumatti maa harkaan miliqirree. Xarra goote ammas. Xarra hoggaa isin goote. Ah jette amma gaa waan jettus wallaalteeti. Sa'an taniin ju jetteen ifii taa'aan keessan kayeenyarra guduunfaadhaayi maan jeeniin. Si magan sitti magan.